Ita tokkochaan ibiddi yoo qabate bosonni guutuun gubatuu danda'a. Har'a social median akka ibiddi citaa keessa, akka ibiddi cidii keessa fiigutti social median dubbii hawaasa addunyaa keessa fiisifti yeroo ammaatti jechuudha. Kanaaf namni tokkoffaa arraba isaa tikfachuu, gurra isaa waan isa seenu adda baafachuu. Jazaakumullahu khayran. Barakallahu fiikum. Adda baafachuu dirqama. Akkanumaan lafaa ka'ee namni kijiba tokko dugda namaa irratti fe'uun, osoo dubbii takka addaan baanfanne namarra kaa'uun salphina isin qabdu keessaa tokkoffaa sii hima. Hadiisa Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu كما في صحيح البخاري رحمة الله عليه، محمد بن إدريس، محمد بن إسماعيل عليه رحمة الله، كتاب isaa keessa صحيح مسلم ka jedhamu keessatti taatee seenaa guddicha Nabi Muhammadii fi Jibriilii fi Mikaa'ilii wajji gaggeeffame tokkorraa gabaabsee isinii hima. Halkan tokko jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam فيما يرى النائم أتاني أتياني من ربي، Rabbii kiyyarraa namni lama galgala tokko na dhufan jedha Rasuulli Rabbii. فأخذني فأخذاني na fuudhanii naan goda naan deeman jedha Rasuulli Rabbii. Deemsa deeman kana keessatti daawwannaa ajaa'ibaa takkaa dhalli namaa argee hin beekne Nabi Muhammadiin daawwachiisaa bulan. Daawwannaa Rasuulli Rabbii daawwataa bulan daawwannaa warra duniyaa gubbatti dogongora gurguddaa raawwate dhandhama adaabaa, dhandhama musiibaa, rakkoo isaan aakiratti isaan mudataa jirturraa akkatti isaan rakkoo san keessa seenanii waan kaleessa ilma namaatitti naqan har'a hammaaratan, foon namaa ka kaleessa nyaataa turan akka isaan qeeraa qeeraa ilaahii, qeeraa Rabbi qopheesse keessatti Rabbi irraa baasaa jiru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daawwannaa sanarra turan. Warroota daawwatan san keessaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam warra osoo deemnu jedhan Rasuulli namticha tokkorra dhufne jedhan. Namticha tokkon ciisa, namtichi tokko immoo bira dhaabbata. Ka bira dhaabbatu kun hookkoo, hookkoo ni beektanii, ka akaayyii garbuudhaan ittiin akaayan jechuu yookiin hookkoo waa ittiin harkisan waan akkana jiru jechuu. Akka afaan adda addaatti namoonni beeka. Ka ciisu kanatti inni dhaabbatu kun hookkoo harkatti qabatee afaan isaa kana keessa hidhii tan asiin kaahee akkanatti taraaree baqaysee tarsaasee asiin gaha. Wayita inni iyyee gubatu ka kanaatti tara jedha Rasuulli Rabbi. Ka lammaffaa kanatti illee tarkaanfatee kanallee tarsaasee wayita inni kana garanaan baasu ka garanaa karee finne tarsaase qaata fayye jedhan, deebisee garanallee tarsaasa. Garanallee tarsaasa jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii cinqamanii rifatanii, "ما هذا?" Maal ta'e kun? Musiibaan isa mudatte maali jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jennaan, "اذهب اذهب اذهب يا محمد،" deemi mee, deemi, deemi naan jedhan jedhi malaayikaan Jibriiliif Mikaa'il عليهما السلام. فذهبنا ni deemne jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Daawwannaa lammaffaa tarkaanfanne, sadaffaa daawwanne, boodarra wayita daawwiina daawwachiisuuf ka'an san xumurre, waan si daawwachiifne san warra adaaba akaakuu gargaraatiin azabamaa jiran, akaakuu adda addaatiin akaayamaa jiran san iccitii isaan musiibaa isaan san bira geessite sii himna naan jedhanii waytanaa himuudhaaf lafa kaa'an san keessaa namticha hookoo malaa'ikichi asiin itti qabee itti keessa seensisee tarsaasee gurraan baasu sun immoo naan jedhan wayita hiika Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namticha الذي يكذب الكذبة, nama kijiba kijibuu jedha Rasuulli. Kijibuma ufumarraa kaa'ee, ufumarraa uumee, ufumarraa kalaqee kijiba uumu. فتبلغ الآفاق, kijibni inni kijibe sun duniyaa faca'ee biyya guutuu wal gahu. Akka inni ilaal, namni wayita kijibu arrabaa fi foon kana, foon afaan irraa kana hidhii wal qabatee, ilkaanii wal qabatee, arrabaa wal qabatee, hafuura achi keessaa bahu wal qabatee, waliigala afaan kanaan kijiba namni. Afaan kanaan gadi naqa, afaan kanaan tarsa'aa deema namni. Jazama inni wayita kijibu hafuurri kijiba afaan isaatii bahe duniyaa diigee nama meeqa miidhe. Jazaasan Rabbiin deebisee fi adaabni isaa qabrii keessatti haga gaafa lallabni qiyaamaa bahutti malaa'ikaan hokkoo asinitti kaahee gara siin baasu, gara naan tarsaasee gara siin dhoosuudha naan jedhan malaa'ikaan lamaan عليهم السلام Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kana osoo nama kijiba uume namarra kaa'ee, beekarra kaa'ee, hayyurra kaa'ee, amantii wahiirra kaa'ee, biyya wahii, saba wahiirra kaa'ee, diinagdee ummataa ittiin rukute. Nageenya ummataa ittiin rukute, saayikoo hawaasaa ummataa ittiin jeeqee, osoo galanni isaa ka salphinaa waan amma himne kana qofa irrattuu gabaabbatee kunuu adhaabaaf isan gaha. Garuu achi qofatti hin dhaabbatu. Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam nama kijibu qofaa miti ka isaan akeekkachiisan. Nama kijiba uumamee hawaasa keessa faca'ellee fuudhee gulufu, fuudhee gulufee ummata keessaan bittinneessu Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam gad cimsanii akeekkachiisanii azaaba isaallee lafa ka'anii himan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Qaala sallallaahu aleyhi wa sallam akkuma sahiha keessa sabate Rasuulli Rabbii akkana jedhan. Bi'sa maxiyyatu rajuli zacamuu. Bi'sa maxiyyatu rajuli zacamuu jedhan Rasuulli. Ee waa fokkate namni jedhani yaabbatee fiigu jedhan Rasuulli. Laal akka itti Rasuulli dubbii tan lafa kahan laal. Namni jedhani walumaa gala sadii bar. Jedhe, jette, jedhan. Sadan kana. Jedhe dhiiratti, jette dubartitti yookiin walumatti jedhan. Jedhanii fi jettee fi jedhe namni kanuma qabatee gulufu. Rasuulli Rabbii akka waan inni akka geejjibaatti, akka yaabbiitti, akka fardaatti, akka gaangeetitti jedhanii kana yaabbatee gulufutti fakkeessan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam bi'sa maxiyyatu rajuli za'amu. Ee waa fokkate, ee waa salphate namni jedhanii yaabbatee gulufu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum ulfaadha. Rabbi isinirra ha jaallatu. Sababa jette jetteen takka hawaasa keessa gabbaatuuf akka har'a barannee qaama nuu tahee kijibni akka gariin osoo kijiba ta'uu beeku fuudhee hawaasaa maxxansu gariin osoo kijiba ta'uu beeku fuudhee oduu biyya guutuu waliin gahu akka fakkeenyaaf har'a oduu ammee siin jedha dhufe oduu ammee rifattee yoo ati seentee laaltee dubbii tan hagam laala jettee fakkeenya googilii jira googiliin odeeffannoo dhugaatii fi dharaa yookiin odeeffannoo duriitii fi ammaa adda baasu jira seentee ati laaltu oduu waggaa 10 dura waggaa 5 dura yookiin waggaa 12 dura gadi dhiifame bakka kanaa dhufee bakka kanaa kaasee inni hin beeytu ati. Akkuma takkittuma dhufeen oduu ammee jedhee gadi dhiisa. Khasaara, musiiba. Kanaaf salafni duraanii tokkoffaa wayta kijibni tokko jette jetteen takka oduun bakka hin qabne hidda hin qabne abbaa hin qabne takka dhuftee si bira geesse tarkaanfiin ati fudhachuu qabdu inni jalqabaa jarjaruu dhabuudha. Attathabbutu wattabayyunu, adda baafachuu, mirkaneeffachuu. Jarjaraan attathabbutu min Allaah walcajalatu min ashayxaani jedha Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Attathabbutu min Allaah azza wajal walcajalatu min ashayxaan. Dhaabbatanii waa mirkaneeffachuun yoo dubbiin nama dhufte wanni haaraaha tokko wayta dhagayan dubbii adda baafachuun mirkaneeffachuun min Allaahi ay maa yuhibbuhu Allaahu waan Rabbi jaalatu wa ya'muru bihi Rabbi itti ajaju jechuudha jedhan Rasuulli. Wal ajalatu akkuma dubbii takka dhagayaniin utaalanii hawaasa keessaan faca'uu facaasuun bakka hundaan waliin gahuu wasaka xuriisan min ashayxaan amala shayxaanaati jedhan. Shayxaanni ibiddarraa uumame. Asliin shayxaanaa ibiddarraa uumame. Kanaaf jarjaraa fi fiigichaa fi waa balleessuun amala shayxaanaati. Jarjarri. Akkuma ibiddi yoo waan gogaa tokko argate yookiin beenzila tokko argate yookiin waan isa faallaa isaa jiru tokko argate gubee yeroo muraasa keessatti waliin gahee barbadeessu dubbiin bakka hin qabne abbaa hin qabne dubbiin hiddaa fi abbaa irraa dhufte hin beekamne bakka hin qabne yoo utaaltee hawaasa keessa geette ummata akkuma ibiddaa sanitti gubdi jechuu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam waa mirkaneeffachuun waan Rabbi jaallatu, waa mirkaneeffatuu dhabanii jarjaruun gulufuun fiiguun waan amala shayxaanaati shayxaanni jaallatu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Rabbiin suuratul Hujuraat keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra keessi keessan iimaana qeebalee, arrabni keessan dubbatee bayyansee ifa baasee, qaamni keessan hojjatee mirkaneesse, in jaa'akum faasiqun, yoo namni faasiqaa tokko, namni tartiiba hin qabne tokko, faasiqni tokko dhufee dubbii wahii si biraan gahe, fatabayyanuu, adda baafadhaa. Kuni aayaa warra miidiyaa, warra social media, warra gaazexeessota ilaallatu, warra odeeffannoo ummataa dabarsu. Miidiyaan, aayaan miidiyaa Rabbiin yeroo miidiyaan akka argamuu deemu, akka kalaqamuu deemu Rabbiin beeka. Akka social miidiyaan har'a nu fayyadamaa jirru kun uumamuu deemu Rabbiin beeka. Isa biratti wanni maadii jedhamu tokko hin jiru. Wanni mustaqbala jedhamu tokko hin jiru Rabbiin biratti hundi isaa shaahida Rabbiin bira. Isa bira jira wanni hundi wanni tokko dabre yookiin hin dhufa wanni jedhamu hin jiru Rabbiin bira. Ni beeka Rabbi hunda isaatuu fi ilmihi wanni hundi lafa jira. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu aayaan tun bara durii irra akka waan yeroo ammaa irra itti haajamnuuti. Irra nu barbaachiftuuti. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatathabbatu qiraa'aa Hamzaa bin Aliyy fi akkasuma qiraa'aa Kisaa'ii wa tilmiiduhu sheeka isaa Abul Hasan rahmatullahi alayhima qiraa'aa Hamzaatii fi akkasuma Kisaa'ii keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatathabbatu fatathabbatuun fatabayyanuu fi fatathabbatuun ma'anaan isaanii xiqqoo gadi fageenya irratti wal dhaba garaagarummaa irratti fatathabbatuu gadi seenaa dubbisan Dubbii san gadi lixaa adda baafadhaa, osoo dubbii san hin facaafne dura Rabbiin bifa kanaan dubbata. Nu biraa salaanni fajrii gahee jira waan ta'eef adhaanni bahaa jira. Biyyi sa'aatiin addunyaa bakka adda addaatitti tokkoo miti. Kanaaf dubbii tana bal'inaan yoo Rabbiin keenya fedhe insha.